Tiyya walitti dachaane haga kudaara kukkunnee geessine inshaallah. Kun akkana siinii nannee jirra, maashaallah, tabaarakallah. Isa kana barbaree babrikaa jedhanii, barbaree afaan arabaatiin babrikaa jedhanii. Kun akkana fakkaata kaa siinii yaan, maashaallah, tabaarakallah. Dujaaja akkasuma immoo tiyyuu kusbara naashifa, yani bizaar mushakkala jechuudha, maashaallah. Itti goone kun dinnichaa, kaarotii, kuusaa, baadinjaan, dujaaja, maashaallah, tabaarakallah. Foon lukkuu jechuudha. Amma itti qadaanna. Kun gasdiira kun akkuma isin argitan kanatti qadaannee gasdiira boronii keessa keenya jechuudha, maashaallah. Yoo bilchaate isin agarsiisa inshaallah. Itti cufna, jala bichaan qabsiifne jechuudha, gubbaraan hin qabsiifnu ibidda isaa. Alhamdulillah, inshaallah isin agarsiisa yoo bilchaate. Geessinee jira kun olaanaa, maashaallah. Gasdiir takka gaama keenya dujaaj kif akka inni itti bilchaate ilaala, dujaan foon jechuudha, maashaallah. Kanuma subscribe godhaa inshaallah. Barakallahu fiikum, galatoomaa isiniin jedha.